Uummata warra Itoophiyaa akka tasaa YouTube banee waan hin dhagaye maaliin dhagaye? Afaan Amaaranyaa kan hin qulqulleeffadhee hin beekne san warra dhagaa jidduuti. ሁለት ባስ ወደ ሸዋ ምናምን ኦሮሚያ ክልል አዘኖ ሁለት ባስ የማሬ ሞቴ ምናምን maa jennee afaan warra saniitiin nutti haasawan. Kijiba kun sirna isaanii kan Minilik san deebisuudhaaf jechaa oolan. Kanarra moo laa ilaaha illallah, kanarra Abiyyi Ahmad bara 1500 bulchu. Ammoo katashaale yoo akka ariifaatti nu godhises ከጀዌ በላይ አለ እንዴ afaan kana ilaala. ከጀዌ በላይ ጀዌ ማለት ጀዌ nama ciniintu miti bara. Jawar Muhammad ይባላል። Kajoollee Arsii Kadaangaa Machaaraa ganda maka akkalitti dhalatee nuti guddisne san. Duubaa diimaa san. Kan isin warra Arabaa irraa dhufe, Yemen irraa dhufe tun. Yemanii afaan Oromoo beektu Machaara dhalatee san gartee haqa dubbataan siin jaa bare bulchiinsa agarreen beeknu. Agarree immoo akka biyya kanatti haala kan gurbaa nabii jennee gaafa kan irra ba'ee xarra xarra godhannee fi muuziqaa dhoofnee kan amma dhufee udaansiisa kana. Nama san hunda ciree fixee mukumarra dhaabe, mukuma xixiqqaa biqilu hiddaan qotee san faarra jawwee jennaa siin jaa. Garuu immoo uush warri harka kutaa sun immoo jaarsa harka kutaa san kan boollaa baastanii footoo isaa keessan san jarri sun akka nuti deeme. Yaa akhi Abiy Ahmad, siin kadhadha. Ati ammoo bakka si heetii yoo ati ariifa taatee yoo adii gadhiiste jawweedhaan siin jaa barammaa si dhuftee nan fuutu boo akhi. Yoo ati nan fuute siin na fuudhan jiran rabbuma na fuudhan jaa silaa fuudhamte hin ooltuuti. YouTube irratti hin gadhiisa uummata Oromoo nagatti. Ayyee.